Wuddi wandimmee. Uzubillah gisee Oo wuddii gisee obboleetti. ibsaadhaan gisee ibsaadhaan obboleessa jedhu guys lafa kanatu iyyuu kunuun akkana naan mara macheem du'ee dachee kanarraa dhaba malee wallahi ani fata obboleessaa obboleettii miti. Eh? Eh, Maali dhabee? obboleessa obboleettii miti. Maali dhabee saahiba? Never. An dhiira arsii tokkichaanuu obboleessa obboleettiidhaan ta'u. Never. Maal jechuu? Tokko dhiira ta'e na xiqqoo mandoo takkitti teessaniin obboleessa obboleettiin ta'u abadan. Asliin obboleessa keetii miti? Inni ka akiraati malee ka addunyaa miti. Addunyaa miti ka akiraati. Ayyee madabbaa teetuun jajjabdu ammoo. Akkam jirta mee? Kasa jala Akka sila mataa jala. maatiin mana baqatteeti. Maal jettu? Tanaaf achi mana baqatte. Eessa? Wayitaan ishii masri jirti. Ani bar haa axxaaxxamtanii jedheetuma ani bar garaan nan danda'u bar hin jiraami miira duraaniin sii qabu sanii fi ka gizee an si bira dhufeetiin jedhe atiif makii walirra ciiftanii buna dhuddanii san yaada maal hawwaa fatee ta'e waan waa qorree osoo lubbuun jiru bar fatiyaan osoo jirtu lubbuun duute bar nama du'eetiin bar fatiyaan asii oliin bichaa jirtudha malee duutuudha asii gadiin saniif keekii qabattee jaarsaa jaartii bira deemti. Wanti wayii. Rabbi irraa argattaa tokko jetti dhalchi. Rabbi irraa argattaa tokko jetti dhalchi yaa. Allah rabbii kiyyoo. Eekois fatiyaan amma laal asii mana Hamzaa deemti mana Asii deemti keekii qabattee asii mana Ibsaa deemti keekii qabattee isiin asii gadiin duute asii ol bichaan jirti an akkasii miti. Kanaaf dheesse gisee ibsaan kaayiloo jiru dhaquu didee safara isaanii. Ammallee ani fi ibsaan kun nama dura miira walii qabnuun isin galee nama dura miira walii qabnuun yoo inni miira nan qabaanne illee an nama miira qabuuf nama ija jaalalaatiin laalaa ture isin galee nama kaleessa ija jaalalaatiin laalaa turte hadha gisee inni jaartii bira hanqafee taa'u qalbii maaltu bira si taa'a. Bismillah maaltu xish jedhe. Laa ilaaha. Kasi bira taa'ee jettu sun Nyaatni hunduu rabbii deemna filamu. Rakkoon qabu yan yoo isin didde anuu singilidha. Badala khayri. Yaadi. Anuun jiraadha. Wanni akkanaa wanni akkanaa maal jechuudha lafaa ta'e nan jedhamu. Dhage qofa qabee jira samoona kana. Fiidha. Shaayii waan hojii maan taasisu rabbi irraa argata. Hin dhufa naan jettee jennaan dhoogge ofirraa. Natti barfatti. Asiin dura natti dabarfatti. Natti dabarfatti. Ibsa dawwalii viidiyoon itti dawwaliiti afoo isaa taa'iiti. Jedhi jedheeni bar. Ati gise mana chillee hin jirre taatu dhayitee jajjabeessitu. Wallaa kootti jedheeni diddee. Manaan bahu jette bakkuma inni ciise tiraasi manni irra ciise akkana uladha jette urga gaafa inni deemeen. Laa ilaaha illa. Rakkoon kanaa bar wallahi jaarsa fageenya namarraa jiru heerumuun kanaa bar hin jiraami gaafa inni deemellee abjuun isaa si keessaan baddu homa jiru sitti fakkaatu meeshaa horii fa seenee bayaa jiru si fakkaata. Namni ol baratee ol biraa deeme yeroo ulfaata karumaa. Na yaachisa wallahi. Anuu amma tokko wayii Awurooppaa kanarraa gad harkisaa jira garuu sodaataa jira. Ati maaliif beekta kana garuu? Kamiin? Meetii amma yaaseetu kana. Indee unkaan jaarsaan qaftee wajji ciifte miti. Namuma waliin nyaattee waliin dhugde mana tokko keessa jirtuu gisee si biraa deeme koo si dhaga'ama bar mi'a jechuun si ulfaata addaan deemuun. Dirqama jaarsaan qaftee. Maaliif beekta ka jaarsaa kun adda jedhaa turte maaliif beekta? Ka jaarsaa adda ka indee ka jaarsaa ee adda. Bar qaama addunyaa kanarratti eenyu nan argine kan haati tiyya na guddiftee nan argine na argee wajjin ciifnee wajjin nyaannee wajjin dhunnee waa meeqa keessa waliin dabarree gaafa jireenyi addunyaa tun qilleensa haalli qilleensaa kun adda adda nama fageessu kabdaan hin deemin asla. Akkan hin deebiin. ወንድ ልጅ ደብቆ ይለቅሳል እንጂ dhiirummaan bu'a ture bara. ወንድ ልጅ ደብቆ ያለቅሳል። ይለቅሳል። ደብቆ ያስለቅሳል። ወንድ ልጅ ደብቆ ይለቅሳል። Mee Itoophiyaa kana laaliiti gabaree cimaa wayii ijaarsa na barbaade. Cimaa wayii laali. Ka guyyatti oorruu shan qotee oolu. Gabaree cimaa siin jennaan kaate erfoonii kaatee manna haaraa oolu hin jenne beek. Qaaduu wayii jira. Gabaree cimaa ka gisee makiinaan karatti harkatti bokka'e makiina gommaa jala rafu osoo hin taane ka makiina san bayyadee galu. Ka gisee makiinaan gaarii makiinaan harkatti karatti gommaan bokka'e. Makiina san jala taa'ee achi wayyee maame koo makiina san jala taa'ee booyaa oolu osoo hin taane ka makiinaa san gommaa bokka'e san tolchee achi qoffan jedhee galu. Sigalee ka ammallee jechuudha yommuu mana dhugaatii wayiillee seenee dhuge erga dhugee booda miirri isaa miira duraatitti deebi'u miirri isaa achi laamshatee gangalataa buluu miti karaa gubbaa. Qabu. Uchaa jedhee gari gariin bar uchaa gurmuu lukkuu fakkaatu tana baadhatee deema bakka akkasii sanii miti. Tokko jira tokko si garsiisa ka tuncaa qabu. Mee fidi. Shiran dalagin kaana obboleessaatti sitti amanee waan kana sitti of kenneen. Of kenneen. Obboo sanuma si godhata wallahi tuncaa ajaa'ibaa kana qabu. Dabaree qotee biyya galee. Wallaahi si fuudhuu irraa Kadir eeka akkasuma bar si jamir amma deeman ima ibsa bira taa'ee wasin jira. Waan dhufi? Abbaa keetii harree haadhateetii gaangeedha saniif akkas mee as qabu. Kun maal maali kun rabbi nyaata iyyuu godhan qabu. Surree nurraa kutteen argitu rabbi gaafa na fuudhee jedhe yaa ibsaa kiyya. Qabattoo dhiisee maasaraa qoobee maasaraa caammaatiin hidhate. Gaafa na fuudhe qabattoo dhiisee maasaraa hidhata. Amma gaafa. Gabaree galee beekaan. Gumaa ta'uun fedhu wallaahi nama gumaa ta'uun fedhu. Miskiina wallaahi billaahi. Handhuurti kuttee barra handhuurri nama nyaatee nama nyaanne ni beeksifti. Amma kun akka isaatitti wannoo ta'e. Garaa ilaala. Rabbuu irraa na gaafata. Rabbuu irraa na gaafata. Guys, winning saddeet qabaan akka winning hin banne. Ati maal si ga'e waan danda'u naan jenne horuu gabaree wayii galee kan seeraan qotuu danda'u jenne. Yaa ibsaa kiyya kan gisee achi haxxifadhe saaloonii keessatti argu maal godha amma mucaan kun rabbi jedhi bari hin jiru godhate maal argisiisu. Ay maal taate rabbi jedhi maal rabbi si godhe. Osoo ati jala eetu loonee si bahee taraafi. Wallahi malli dude. Malli dude. Rakkoo qabu jedha. jira waan ofii. Rakkoon qabu. Eh? Dhageetti waan jedhe dhageette. Haa. Gimmaasha gimmaasha dalaynaa. Filaawari kuusaa guys waan waan. Wata'aawanu Abaa tokko tokko wata'aawanu wata'aawanu irra jira bar. Filaawari takka takka naa kuusaa. Abaa saddeet kuutaa guys, wiini saddeet qabaan, wiini si kan banne baanu. Abaa saddeet kuutaa, abaa takka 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 takka. Family, man si galatu. Let's go ababa waan naafi. Rabbumti na adiisu malee namni na jala jirtan kun hundi keessan ashaangulliitii na fakkaataa jirtan. Maa taabtaab hin goone zil. Buuba, daadii. Nama takka takka. Eh? Namni martuu ashaangulliitii lafatti fakkaata silaa akkamitti fuudha?